Afuri da wato takinya jallata mo e fiberra ho do yero kanatif kende fannen esanettima andanil tasfaiti nolintura. University of Infinity Mumiwan Afani Saddet Ratti Barata Haraf Achu Beksi Sabba Eture Kesafan Oromo Abamun Media Wasa Ratti Ekam Sa Kase Eture Dimakana Ratti FIB Walin Bilbilan Turti Kantaisan University of Infinity Ogganan Mumi Afan Oromo Kantaan Obulata Faisa Yadaked Nanin Beksi Si Baesun Mumiwan Afani Baratota Abani Chufamurraga Anif Baimale Ibadaf Miti Jaranijrum Dali Salamu Kende Sejra Morakab sonoromo kesatya sa samuda egale hagayadar mesia sa boch ufit abilesia sa hundienga dabutite ajlaka tura university finfinne ilmani shio farradi ba afana lagafi sirna orman akkabul tuta ajirtim. Bara bulchinsa haile sillase university haile sillase jid ameka bekamu bara sinadar gi bulchinsa mangistu haile mare amammo gara Addis Ababa university kajajira mefi hagarratille makakana anka bekamu. University Finfinne mora guddicha qeesa keessa jirun oromon ammo Finfinne University jedhe waamam akka sirna barnoota iyyaarig darbee fi ka ammaatiin isa ammo Universitichi Addis Ababa University jedhame beekamam. University Finfinne bara 1999 irraa eegaluudhaan gosa barnoota afaan oromoo digrii jalqabaatiin barsiisuu ka jalqabee wayita ta'u yeroo ammaa ammo digrii lammataa fi sadarkaa PhD-tiinis barsiisaati jiram. Karawan oromo hedun baro tum sadura fi boda hagar ratti morakana ke sabiklan siyasa biyetti kana ke sattisammo geolana bata kajrani fi kanen tran kanena kamu minister Ethiopia drani mallazenawi professor marara guddina durata congress federalisti oromo hayudure adablu summa oromo jalda odibsa tintala siyasa drani fi ittiana durata kafa obojwar muhammad fada balate namoni siyasa Ethiopia ke satti makani sane addaru man dahamu hedun morakana ke sati dire bernota siyasa fi bekum sangabaten garbahan yero amma kanas motum mawalin kokke walqaba kanjran humno dan notemana ni Ethiopia hundir rasajran kanina kajal marro yo kanmo kum sadriba ajaja warana bilisu maoromo fi dubbi hima warana dabli saba sawo meta tigrayo bogita choradas morakana kesa mataba fatan buwa qoranno baradar betin akka Afrika University of Finnes rakka kunna fayo taw akka ba Afrika tammo sarka to koffa bahudan university makagare kabudam dimmi ijo media wasa qabate jiro fi ummata oromo of gungummi fi mormi media atibase university Stephen Finney beksa guyota murasandura base ratti go sabarno ta fiafani ada adda adda tin baratto ta idile dan simachuf beksa base ture go so ta barno ta beksin ratti be sadde kesa afanuro mo wan hinera minif namonni karamida wasatin ijo mari taison ratti dubata turan nutis dimikun mali jenne university finfinet dursamu me barno ta afanuro mo katan Obbolata Faisa tora bilbilan arganne dubisne ram obbolata faisa timiti department afanuro mo university finfinne Aye, me gedu kana mida wasat ratti university kesan wan afani ratti baratota harawa galman ratti bas ratti komin ala tezi jurame wan nisu male ega komin ala tezi ni aye ma komi kana ani sargera media wasat ratti de mature aye komin sun hubanno wan sana hubachu dabu yo palmo alti amsi sundar be burjaji kabachu rankan nuve fakata university chafan romo malif be kisakan rahambise afan romo bersi sur abu fi gafin jedu yada ummata romo ballawan tref gafanem isanis akaitanu tinuvde bisanim duguma wanti komi ume ti namati burjaji ume afan romo ke sadaba musati afan romo kan ke sadaba megaru intentionally yo kan ke ambisu bi adame yo sontane afan romo wan baratota nagama mti eje ni nagama afanoro mo wambara to ta kabufida maliti besin sun kambaye be ka nutimbeenna gafanes turre garu ga aka college ti gafa gafannu barato ta dorgom tivni afudannu barato ta kapti sen sa university argatan kamu university fede ti saramadamani bakka fede sajratani kan minister barnota university finfinne da ramadin dabalata yokan sanaan ala baratota gosota barnota beksini sani amma bai sana barachu barbadan akka dorgomani fi kan beksini bai male sagantawan university finfinne kabu hunduma daf miti kan inni bai mal jechuda warri beksini makan sani tin bai sun baratota hin kabani jechuda amma
waan barattoota hin qabneef muummeewwan kana cufuurra yookaan muummeewwan kun cufamuurra maaliif barattoota firii ta'anii kan ministeerri barnootaa ramaduun alatti dorgomsiisanii fudhatanii sarvaayiviin godhanii haa jiraatanii kan jedhuuf kan bahedha. Kanaaf nuti waan barattoota ammatti barattoota qabnuuf keessan galle malee duduwwaa miti muummeewwan kaanis kiyan galle afaan Oromoo immoo tokko kan burjaajii uume garuu afaanonni hundi ba'anii afaan Oromooti hin baaneedha. Afaan Oromoo kan inni keessa hafe barataa waan qabuuf malee intentionaalii yookaan beekaa kan keessa hafe miti. Waan sana nus quba qabna akka muummeetti duukaa buunes hordofaa jirra. Akka isaan jiranitti xalayaan yuunivarsiitiitti bana baasee irratti akkaataa itti hubatametu rakkoodha malee barnoonni afaan Oromoo hin dhaabbannes dhaabbachuufis hin jiru jedhan. Gama biraatiin akka obbolataan jiranitti danqaawwan afaan Oromoo irratti jiran gama keenyaan callisnee kan hin ilaalle ta'uu fi namoonni muraasni fedhii dhuunfaa fi fedhii garee guuttachuuf wayita carraaqanis irratti qabsaa'u malee callisuu hin dandeenyu jedhani. Hundumti keenya biyya kana keessa jiraanna waan ta'eef. Afaan Oromoo irratti danqaan hin jiru jecha jedhu kanarratti walii galuuf na rakkisa naan. Kana jechuun koo institutionaalii yookaan yuunivarsiitiin Finfinnee afaan Oromoo danqachuu koos miti. Kana keessa namoota kan hojjetanii dhaabbata keessa namootatu jira. Namoonni immoo fedhii dhuunfaa qabu, fedhii garee hin jira. Akkasumas immoo fedhii dhaabbata tajaajilu hin jira. Kanaafu institutionii keessatti fedhii dhuunfaa isaanii galmaan ga'uuf yookaan jibbiinsa qaban mul'ifachuudhaaf wantoota danuu yaaluu danda'u namoonni dhuunfaani. Isa sana immoo muummeen keenya callisee kan ilaalu miti yeroo yerootti wajjumaan falmaa wantoota dantaa afaan Oromoo fi dantaa saba keenyaa dura dhaabbatu jennee yaadnu hundumaa dura dhaabbachaa dantaa saba keenyaa dantaa afaan Oromoo osoo hin kennin har'a geenye irraa gara fuulduraattillee kaayyoon keenya kana akka inni nabamu danqaan hin nabamu danqaan numa jira akkuma biyya keessa biyya kana keessa danqaan adda addaa jiru. Institutionii keessatti hin dhabamu maaliif hin kana jedha baruma kana yeroo filannoon ture yeroo tokko tokko onlaayinii irraa balleessuu itti deebisuu hin jira dogoggoraan isiin jedhu inni kun akka sirratu ganamaa galgalanna maana waan dhama'uu dhiifame akka hin fakkaannee fi numa dhamaana wantoota baay'ee sirreessaa jirraa hin sirreessinas fuulduratti nutillee jechuudha wanti humna keenyaan olii kanaan olitti fuulduratti yoo kan nu mudatullee ta'e. Uummataa fi fagochuudhaaf waan duuba deebinu miti jechuudhaan.